Akkam baga nagaan gara chaanala kiyyaa dhuftan isin jechuu barbaada. Namoonni chaanala kanaaf haarawaa taatan yoo jiraattan laayik fi sabskiraayib gochuu hin dagatinaa. Viidiyoo har'aa kanaan kan isinii qabadhee dhiyaadhe aappii Yoostar irratti mallaqa hojjannee yookaan daayimandii hojjannee akkamitti baankii Itoophiyaatiin baasuu yookaan withdraw gochuu dandeenya jechaadha. Akkamitti akka withdraw gochuu dandeenyu steepii salphaadhaan isin agarsiisa jechaadha. Jalqaba beekuu isinirra jiraatu, hubachuu isinirra jiraatu minimum withdrawaliin pilaatfoormii kanarratti Yoostar irratti $10 yookaan inni xiqqaan ka baasuu dandeenyu jechaadha. $10 yookaan daayimandii 100 jechaadha. Daayimandiin 100 jechuun $10 jechaadha. Daayimandiin 10,000 $1 jechaadha. Aappicha eega banne booda kan jedhu ni tuqnaa gara daashboordii nu fida jechaadha. Gara daashboordii nu fida. San booda liistota dhufan keessaa maal tuquun irra jiraata? My agency and host kan jedhu ni tuqna jechaadha. My agency and host kan jedhu ni tuqnaa. Maal gochuu fi steepiin jalqabaa akkaawuntii keenyaa baayind godhuu jechaadha. Baankii itti fayyadamnu akkaawuntii baankii sanii baankii daldala Itoophiyaa ta'uu danda'a, Awaash ta'uu danda'a, Abisiiniyaa ta'uu danda'a. Akkasitti baayind goona jechaadha. San baayind godhuuf liistota nu dhufan keessaa my withdrawal account kan jedhu yeroo tokko ni tuqna jechaadha. My withdrawal account eega tuqne booda bank card in use kan jedhu no card in use dha. Amma baayindiin goone jechaadha. Booda baayind eega goone booda bank card in use kan jedhu akkaawuntiin keenya asirratti nu ta'a jechaadha. Maal gochuun irra jiraata? Add payment method kan jedhu yeroo tokko ni tuqna jechaadha. San booda category kan jedhu ni jira. Category tuqneetiniin select goona jechaadha. PayPal ni jira, Payoneer ni jira, Bank ni jira, USDT, Binance ni jira, Bankidha kan barbaannu. Bank kan jedhu tuqneetiniin confirm jennaan jechaadha. Bank name maqaa baankii ni galchina jechaadha. CBE galchaa an fakkeenyaaf baankii daldala Itoophiyaa. Lakkoofsa akkaawuntii 1,068 0256 jedheetini maqaa abbaa akkaawuntichaa jechaadha. Ni galchina jechaadha. San booda submit kan jedhu ni jira miti, isa yeroo tokko tuqna jechaadha. Maal gochuun irra jiraata? Bank card in use kan jedhu asirratti no card in use jedhaa miti. Achitti akka nu barreessuuf use kan jedhu yeroo tokko ni tuqna jechaadha. Bank card in use jedheetiniin akkaawuntii kiyyaa lakkoofsa akkaawuntii abbaa akkaawuntichaa jechaadha. Asirra ni kaaya jechaadha. Bank card in use kan jedhu asirratti nu kaayama jechaadha. San booda baak gooneetiniin gara reefuu deebina jechaadha. Withdrawal gochuudhaaf jechaadha. Withdraw gochuudhaaf baasuudhaaf jechaadha. Baankiin baasuuf wallet kan jedhu ni jira as keessa. Wallet kan jedhu tuqna jechaadha. Wallet kan jedhu yeroo tokko tuqneetiniin kuni kana isin agarsiisu baalaansii daayimandii keenyati jechaadha. 100 yoo ga'e $10 baasuu ni dandeenya jechaadha. Minimamiidha jechaadha inni xiqqaan. Maal select goona? Coin seller withdraw kan jedhu yeroo tokko ni tuqna jechaadha. Withdrawal method kan jedhu amma bank akkaawuntii select goonee jira. Asirratti ni agartanii miti. Akkaawuntii baankichaa asirra kaa'ee jira jechaadha. Select godhaan nun jedha amma meeqa akka baasuu barbaannu $10, $20, $30, $50, $100 fi $200 jedha. San select eega goone booda receiver kan jedhu ni jira. Receiver kan jedhu ni jira miti. Receiver kan jedhu coin selleridha. Gara coin selleriidhaan baasna jechaadha. Amma kunniin kan agartani coin selleroota Itoophiyaati jechaadha. Namoota coinii gurguran jechaadha. Nu kafilachuun irra jiraatu namoota coinii irraa binnu jechaadha. Karaa isaaniitiin akka nu bahu nama tokko nama coinii irraa binnu
filanna jechaadha. Fakkeenyaaf nama tokko filadhee jira ani san booda maal gochuu irra jiraata eega filanne booda submit kan jedhu ni jiraami submit kan jedhu ni tuqna jechaadha. Confirm godhaa kan jedhu ni jiraami as confirm goona jechaadha. So transfer goonee jira jechaadha gara isaanii gara coinseeleroota transfer goonee jira. So maal goona step itti aanu gubbarraa details kan jedhu ni jira. Details kan jedhu ni jira. Details yoo tuqne hammam hanga transfer itti goone isaan irratti goone nu agarsiisa jechaadha. Transfer kan jedhu ni jira miti. Transfer kan jedhu ni jira. Isa screenshot gooneetiniin warra coinseelerotaaf WhatsAppiin erginaaf jechaadha. Isaan daqiiqaa muraasatti nuuf galchu jechaadha. Gara akkaawuntii keenyaa nuuf galchan jechaadha. So mallaqa yoo Star irratti hojjannee haala salphaa ta'een akkanatti baasuu dandeenya jechaadha. Homaa wanti nama yaachisu hin jiru. Yoo Star irratti $10 guutuun baay'ee salphaadha isin yoo hojjettan jechaadha. Jabaadhaa hojjedhaa jechuu barbaada. Na wajjin hojjechuu namni barbaadan liinkii telegiraamaa yookaan waatsaappii koomentii irratti isinii kaayaa. Saniin seentaniitiniin waan barbaadan wanta isiniin galin gaafachuu ni dandeettu. Na wajjin hojjechuu ni dandeessu.